Nin jaaladha ishii na guddise. Ah wayyoo. Shaddii. Aboo ammumatti rabbi shaddiin dhiira moo dhalaa? Shaddii moo? Shaddiin maqaa dhalaati. Aboo aboo maqaa shad dhalaa barbaadde mati. Haa ibsaa sitti waa'ee Ani rabbi ta duraa dhalaa naa kan dhalan jaaladha. San booda dhiira yoo ta'e inshallah. Ta duraa dhalaa ta'uu qabdi. Eh? Taa ibsaa siif du'aa natti godhee jetta booda taa na dhiisi. Hin jiru. Okay. Aboo yaa rabbii kiyya ni dandeessa ati barakaa teeti raamada keeti yaa rabbii kiyya iznii ol taaten ati hundaa olitti kan uume kan jiraachisu kan ardii tana mara uume arinuu ammumatti intala inni barbaadu ta maqaa shaddii san kanniif. Amiin. Allahumma Amiin. amiin. Aboo rabbi Amiin. siyaa kannu. Amiin. Galas ni gaa. Hallelujah. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Itti dhoofnee jira. Hallelujah. Bas. Haleluuyaa. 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 Abee ጌታ ይመስገን። Haleluuy. Zalloo tiitiritit. Zalloo tiitiritit. Si maqaan kee guddaadha ol si kaafannaa. Ah! Haleluuyaa. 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 Abee ጌታ Amma ይመስገን. Aboo rabbiin waa kannu hundaan rabbii kadhanna. Ka islaamummaatiinis ni kadhanna, kiristaanaatis, pheenxaanis hundi hunda keessaa tokko nuuf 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 dhaga. Erga waata wallahi. Maali jennaani? Waan kee guddaadha. Ah? Rabbii maraa waan dhumee keessaa ta'e hin beektu. Ee rabbiin hundinuu rabbi boo hundi. Naa taatee jirta ati bakka kanatti. Hunda kadhu. Ka amaaratis kadhu. Ka musliimatis kadhu. Ka kiristaanatis kadhu. Pheenxes kadhu. Kadhu ati Ee kadhu. ee amiin Garuu amiin immoo kan itti amantu sanatti sirriitti irra irra buufi kadhu. ee amiin amiin. Ilmoo fayyaa rabbi si haa kennu boo. An ka'uma du'a jalaas na baase baharratti kafoon namaa na nyaachisee na baase isumatti nama. Tokkuma hundi waan rabbii tokkichuma. Tokko cimee. Ee yaa rabbi amiin Ee amiin. wallaahi rabbiin rabbiin keenya tokko ta'e nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammad ta'e ergamaa Ah sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam inni guddaan kaaliqni Allaan Rahmaan Rahiim Kafuur inni sun si haa furu amma amma Amiin. ilmoo Abbaan maqaan furaa ishii nu haa furu. shaddii jedhamtu ta fayyaa qabdu rabbi si haa kennu Allahumma Ah shaddii na haa kennu yaa shaddii. Allahumma salli Yaa intala seenaa wasallim dalaguu alaa yaa. Ah yaa Allah yaa wasallim Rabbi. aboo sallaamtaadhaan cufi Allahumma salli Allahumma salli ala Muhammadi. wa alaa Salli ala. Mee ati ali waan Muhammad jedhan qareeti. اللهم صل وسلم على آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وصوف إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد يا مجيد. ستار يا رحمن يا رحيم يا غفور جزاكم الله أصلي فرد أصلي فرد الصلاة تسليما دبر لمد الديما يا رب ناقل لكو أما لكو فيتا رغان Silaa argamtee moo? Waan daree faranjii guddisaa mina sadaqaan guddifanaati. Anuma dhuftu. Ni baratte. Barattee guddatti yarate. Lakkuun si cingiti laa jaartii sitti wal filochiifti maal jennaan Wallaahi lakkuusan hojii dhaabeetiin jaartii tiyya wajjin manatti olee guddisa. Haga amata jaha torba Aboo ilma sanii. kiyyaa jaartii wal rafuu sukutti jaartii wajji rafuu sukutti. Maa rakkoo qabasaa Dhiifta hin kuttu. wallahi sukutti lakkuun takka goshiin asiin iyyite taan wanni jette taan wanni jette hogguu ati siree gubbatti jaartiin baafadhatte ishiin lafaa kaati rakkoodha rakkoon. Akkasii faatu. Maal jedha geesse? No jette isiin. No Rakkoon qabu. jette. Lakkuun Dhugaan shaadha. Kuushii galatoomi. Hundi keessanuu abbaa abbaa biyyaa kuushii zee zii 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 zihuu nama baay'ee hunda keessa maqaa kiyyaa beefitu warri du'aa naa gootan. Galatooma. Ee galatoomaa wallah. Anaaf illee Akkas isaafillee jaartii ati ammaa dhiisati jaartii maal sii gooti? maali? Jaartii ati man guddadhu duraa birrii qofa. Ah Qotiyyoon ni dhufte. ah qotiyyoon ni dhufte. Kiyyaa wallahi kingi Kamaal kiyyaa gabaabaa Kamaal. qotiyyoonni si mosi. Gabaabaa kanaan nama rabsaa qotiyyoota jee. Habiibi akkami ati? Aboo akkami habiibi? Ah Nagaa na jiraattu fayyaadhaati. hoggaa Dhiifama lama dura wal jee. agarre. Kiin Kamaal dhiifama ibsaa jee malee wajjin haasofnu an sirra gata an dhugaan si jaa sitti Ibsaa aaree. jee. Ibsa mangitti ifama. I am sorry. Yaa I am sorry. ilma namaatiin qotiyyoota hin jedhamu waan ilaalcha biraan na keessa uumte wati. Laala ati akka ati akka baqaraa taate of hin dagatiin nufi No garuu. no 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 Kiin Kamaal kabajaan kuntaala abbaa qomxa deebisaa jira. Freedom. Zimbal baakii waree Hin baay'isiniiti nama kana dubbifna. Hoo Dubbisi. baate baay'ee. Qotiyyo ammallee dagmaallo ante qotiyo areelam. Faate walitti guurtee caffarsiisaa hin jirtu. Maal Odoo ati? abbaa kee akkana Taa. ishee abbaa bareedaa ani jaan arge san abbaa gaarii sanirraa baatee akkanatti harakaata Ah, isin goota. wani duuban daleeddan kun yoo warri duuban duuban maal dalagaa jirtan hin Waa beektanii? wallahi kunoo duuba homuu duuba kiyya hin jiran algaa laayinay. Aboo gad dhiisi. Hin kijibin hin kijibin. Qashtii qashtii ani siin galcha jedheetiin dadhabaa jira siin galcha mee akkamitti dhiiroo okkoo. Ibsishaa akkamii bannaate akkamii nagaa. Nagaa fayya wallaa king Kamaal. Qashtii si galchuu hin dandeenye waan yeroo biraa si galcha. Wanni bakka bakki itti si invite si eebbisan hin jiru. Ani Amma bara abbuma kiyya faadhaaf ganda keenya wal arguufin si zigaale malee akkan anatti sitti aareen silaa jecha ati dura jette kanaan ragati qalbiin naan jette isin quuftanii jirtanii dhaggeeffadhu. Ragata. Faadarii namoota balaalanii sitti dawwalanii akka ishee ija kanatu itti jedhanii akka isaan. Wallaahi si ragat quufin ka'e wallaahi sanumaan na dura billijee bakka abbummaa tiyyaa wal arguu faamilii tiyyaa wal arguu keessan. Aboo bar wal arguu qofaa miti si Wal arganii? Ee wal argan hajjitti wal argan faamilii tiyyaa. Gubbina qabanii si Wajji keessa ibsa. Buna naa kennanii. Faamilii tiyya maaliif na jigeessa faamiliin tiyya naannatti tujjaara bilisa kiyya. Bar makiinaa hedduu as as maraarra uumu maal jedhe sila. Ani amma ayyoo tiyyaan hajji geeffadha osoo isin hin duune. Nama biraa hajji geessuun qabu. Biingoo dhageetta makiinaa qulfiitti si suuqee bade jedhan. Taarika isaa irratti himanii. Wallaahi itaan makiinaa hunda qaba tujjaara. Abbaan tujjaara abbaan horii guddaa qaba gara nama saddeeti moo sagalii ajaja jedhe. Ani isuma jira see inni achi buutee dhabe jedhe makiina qulfiitti si suuqee. Du'aa na Maashaallah warri miskiinummaa Awurooppaa nu fide jedhan tujjaarummaa si qufaa si fide. Durriyyummatu fide durriyyummatu fide abbaan Durriyyummaa. isaa nama dalaguuf dhabee rakkataa ture. Sarraatanyaa nama Gaaboo miskiinuma qofaa biyyaa baasi. No akkasii miti. Miskiinummaa qofaa biyyaa ba'a. No no. Yaa yaa miskiina biyyaa ba'a kamiin kun maal godhaa deema? No akkasii Qabsoo miti. kamiin baate ati? Qabsaa kamii? Hidhaa kam eefa baate ati? Durriyyummatu biyyaa si baase? No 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 akkasii Namni miti. hambaa odoo natti hime si aje ila odoo nama hambaati irraa dhaga'ee laa waan biraati jedha. Akka quuftee biyyaa baatee jette maatiin natti himanii jiran. Jaalattus jibbitus. Quufa biyyaa si baase. Alhamdulillah yoo kingi Kamaal footoo sin kaasa jee akka hin kaane jetin itti himeen. Wayi si wayi Kaafadhillee walillee hin kaane yaadannuma goonaa gadi hin dhiifnu ibsattillee hin erginu jennee walii gala. Bar jaalala guddaa horannee nuti. Eh? Maal jettan? Yaa king Kamaal ammaa osoo ragaxeetiin kee ammaan tana akkami haalli kun rabbii sun sodaadhuti. Wala si duwate ana ani ma ragata wayna harawa taate. Abbo akkami ati? Wallaahi ani nageen qaba akkami kingi guyya eega Amma wal amma dubbisne. amma qooyi rabbii boolla sanii si baasee nama san keessaa si jiraachisee lubbuun si kaa'eef galata galchuu harama kana dhuftee umraan gootu. Wallaahi ani inshaallah ani yaadni kiyya akkan dura asylumii waraqaa argadhetti umraan godha umraan godha umraa. Yes. Umraan Kanaatu godha. kanoo. Shukrii jedhama ibaadaa shukrii jedhama suduuju shukri akkuma jiru Kalaama isaa. First one inshaallah. Rabbii qalee sanii na baasee biyya san na geessee nama na godhe jettee dhuftee as rabbii kee kadhatu bakka kanallee gabbartiif hin dhufani rabbuma jalatti gabbaruufi jechuudha. Si galee Nan dhufa. bakka du'aayin itti waamtu bakka islaamni marri dhufee dhaabbatu rabbi si haa dhaabu. Amiin. Nama Amiin. baay'ee si jaalatu si kabaju hawwiin kiyya guddaan hawwiin kiyya guddaan akka ati dhuftee biyya kana argitu. Si galee Anillee sanu. Anillee sanu. Wallaahi wabillahi. Baay'ee keessa taree rabbiin beekuu rabbiin galateeffatuuni baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Nan dhufa inshaallah. Nan dhufa ati du'aa naa godhate. Amma xumura geesse dhufuun kiyya nin dhufamu. Inshallah rabbi si fidaa waraqalee rabbi si haa hiru. Amiin. Ani ani amma duriyyee kanaan koottu hin jedhuuni oo rabbi fide inni illee haa dhufu waliin kootta. Suuta dhufaa dhisi. Gaafa Oromiyaan bilisoomte dhufan. Sirba Gaafa jaalala Oromoo. Inni waan Konsartii konsartii qopheessaan konsartii ijoolleen faaxee maallaqa walitti buuftee konsartii qopheessitee waamanii janiitiin dhufaan akkatti miti. Kuni biyya Dubaay hin deem bishaan daakii faaxee walitti qabi sirbisiisi Nasrii haadholeetiin naa qopheessanii. No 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 inni qopheessite ijoolleen Suudi Arabiyaa konsartii ni Nama qopheessite. ibaadaa barbaadutu nama dilii dhiqatutu nu bira dhufa malee maafiyaan asitti biyya balleessuuf hin dhufu. No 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 konsartii konsartii maan jettu oguu duraa konsartii dhaqee san booda waa mara fixadhee kingi waa mara fixee san booda achi dhaqa. Dubaay Akkam itti jette? qopheessina kalaas. Yaa. Ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtu faaxee wajjin. Abadan. Jiraatanuu siin qopheessan. Akkamme? Laa abadan. Konsertiin Suudii keessa hin jiru. Manfoo namni ajaju na barati as ta'e jirta malee ati Riyaa keessa jirta malee ati siin baanaati Makkaa jirta malee. Ana Kala Riyaad kun bara Itoophiyaan bara narraa bara. fagoo narraa fagaatti. Itoophiyaa fi Riyaad na biratti wal qixa. Amma akka jira Makka irraa kiiloomeetira 1000. Ati Makka jirtaa bar Riyaad namni ajaju na siin jee bar bulchaan Riyaad. Eshi ati ati Wale. dhiira kootu dhufi na agarsiisi. Inshaallah. La Maammadoo Mazraatii fi Faaxee mana madaamii haa jechuu isa naas hima. Dhugaadha wallaahi. Gartee bakka tana. Figaako. Eh. Xiyyaan kun nu arrabse baga nurraa bahee dhiise. Yaa deema miskiina yaa. Miskiin. Siree bal'oo sana irra kophaa ciisa. Na rifachiise. Wallaahi siree qaba. Siree irra siree bal'oo sana irra kophaa ciisa. Inni asoo jaartii qabu amma inni jaartii biyya Suudii san dhalaan hedduudha maaliif hin fuune qoy. Jarri kun hin fuudhu beektaa mala isaanitti. Laa Arsiin jara dhabuu hin dandeessu. Wallaahi jenna. Wallaahi jarri warri ajaa'ibaa jarri Arsii gos hin jennu. Abadan dhalaa dhabuu hin dandeessu. Mee fakkeenyaaf garaagarummaan ilmi namaa ilma namaati. Arsii, Shawaa, Wallagga jedhamu kun bara ilmi namaa ilma namaati. Wanti takka amalaa gara amalaa garaagarummaa qaba malee wanti takka garaagarummaa hin jirtu. Fakkeenyaaf Arsiinis dhiiga akka keenya qaba, waan akka keenya qaba, meeshaa akka keenya qaba, waa mara qaba, fadhiis akkas. Amala waan nyaatu, waan nyaatu sii galee. Wanni wanni Waan amma nyaatu sani. Yaa waan san. Waan nyaatu sani. Waan nyaatu sani sirri yaa. Aan amma paawarri nan biyya paawarri nan biyyatti qabuu fi amma fakkeenyaaf Chicago haqa himi. Paawarri ati biyyatti biyya biyyatti qabduu fi amma qabdu wal addaa bara. Amma jaartii bar afur yoo fuute bar dhukke irraa kaafta obboleessa kiyya. Amma gaa. Amma wallaahi lasi. Amma sa amma asitti nyaata vitaaminaa nyaattaa. Yaa. Hojiin isin jirtu ciistee nyaattaa. Hurkaan sirraan bahu inni san kanuma qaama haruma wanni si goraa. Yaa. Sa karaa maksaa dubbiin ta'e dhugaadha. Biyyatti jimaa nyaannaa. Yaa. Wanni amma Torbaan keessaa guyyaa tokko sanuu akka tasaa toora jimaan daranuu bineensanii ajjeesa. Toora barii kana. Toora barii kana xiqqoo akkatti torbaan keessaa guyyaa tokko. Vitaaminni hin jiru. Shiroo nyaannee jimaa qabaana. Tan. Tan. Asitti immoo Garuu bara amma namni gariin namoota akkas jiru jira Pigaago. Jimaa nyaadhee uummata akka hin dadhabuu uma mirqaana na urgasiiseeti dalagaa sirrii irraa san sirriitti hin danda'a nama jiru jira. Ni kijiba. Jimaan namuun Ammoo dansa ni laamsheessa. Ni laamsheessa daranuu. Yaa awwaan sirrii irratti arge immoo. Sunu akkas ilaa sirriidha. Namtu jimaa qabee jira. Isa warra jimaa hin beekne jimaa firii lama baala lama kana qabeeti jimaa qabee jira yookaan muka lama akkatti muka lama qofa. Yaa ani waan sirrii naan wallahi jara keenya amma riisarchii fira gaggeesse jechuudha. Ani amma mitsara mara himuun gaarii miti malee keessa fuula irratti keessatti tana dhugaan isinitti hima gaafa jaartiin teessan isinitti hin haajame isin hin jette jimaa dhiisa hin qabeen halkan isaa maana xaraawu. Dhiisuu hin danda'an dukaaka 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 jira dukaaka jimaa hin qabaane dukaaka kanaatu si qaba halkan fuudhanii faa muka huduutti si suuqa kan waa qeerrii baaqata. Muka fuudhanii faa fooqi irraa si darban. Ay dukaaka jedhu jira jimaa hin qabaane. Waan sanaan mu argeetu jira bara waan san hallayyaa dheertuu dheertuu kana na geessanitti. Ee wallahi. Achirraa gana lakkisanii lafan ga'uu samii tana keessa laala akka ta'e wuuy namni nama maddii jiru nan tuqu. Ee. Oo barmee dhiisi yaa. Idaa Amma dukaa na qofaa miti. Si abbo jaartii jaartii itti wacee jaartii rakkiseeti. Jaartii qorra fuufeeti mirga isiitis hin dhiibu amma walakkaa halkanii ga'uudhaaf nu bira daqiiqaa 30 tafa sa'aa 10:50. Okay, maddii ga'ee jira. Amma dhufee jaartii ta'e. Afoo afoo. Afoo Dhugaa afoo. dubbisa kaa adda ana. Afoo afoo. Qoydis afoo afoo waa walitti yeroo siyaasaa polotikaa waliin afoo afoo. Siyaasaa naasima siyaasaa ani siyaasaa ta'e nama waliin dhabi. Abshir abshir. Fuula duraaf illee siyaasaa itti fayyadami bira itti fayyadami siyaasaa. Okay okay. Ati sitti fayyadamtee mi? Ani irratti fayyadamte ani anama saniin gorsanirraa itti fayyadame tamma maal itti fayyadamta karaa isheen deemte itti fayyadame irraa faayidamaa ta'e itti sitti fayyadame namaa wal dhabdee ittiin kasaaran jechuudha. Okay. Bakka. Biizina jedhe siyaasaan akkasi malee afuu afuu waan achirra wal dhabne sirraa chawu.